Aye, gafat amma gafina gafat amma sakit. Akwa tete kana. Na sakit na mi jete bai. Tullu kana kanume, malka kana kanume. Wani sa jinnis isa sirris kanume. Rabbi mitire. Hunduma yu kaume Rabbi. Rabbi tu wa hundau. Khaliqu kulli. Yeno. Anis mo isa ume sanatan sagada. Mitire. Isa sanaaf sagaduudhaaf immoo qajeelfama inni sii kaa'een sagaduu qabda kaa callisteen sagaddu. Callisteen sagaddu sii galaami fakkeenyaaf Rabbi gaafa kana sii godhu waa hunda uumee akkati sammuudhaan yaaddu gaafa sii godhu callisii akka barbaaddetti sagadii inni sunis akka barbaadetti sagadu akka isaa ta'etti sagadu hin jenne yaada keetiin miti sii galee yaadaan osoo deemame namni wal dhaba. Inni sunis akka yaada isaatti sagadaa fi inni sunis akka yaadetti sagadaa mire. Kun akka sii galuuf qajeelfama sii kaa'e. Inni samii fi dachii uume kun qajeelfama sii kaa'e akkanatti naa sagadisiin jedhee. Qajeelfama inni sii kaa'e sana ammoo karaa nabiyyootaatiin karaa ergamootaatiin malee baruu hin dandeessu. Akkasi. Eeshiga amma Quraana isaa jennu wangeela isaa jennu. Anamma isa kana tari kan keessa afaan Arabiffaan barreeffameera inni kun irree Oromoffaan barreeffameera amma keessa garuu Quraanni kunis Oromoffaan jira iddoo maratti hin argama. Garuu anamma lammii Itoophiyaa kana ta'ee gara Afrikaa kana keessatti dhaladhe yaa jennu. Uummanni biyya Itoophiyaa jedhamu kun hin jirumoo ifa manaa godheeti yoo wallaala waan jette waan sirraa bara. Namoonni baay'ee koomentii waan hin taane barreessu waan ta'eef isaaf fakkaan qabu waan sirraa baree ba'uun barbaada namu. Inni gaafsana achitti buusu gaafsana uummanni Itoophiyaa kun Afrikaa kun hin jiruuf achitti buusee nutti erganii moo Rabbis ta'ee Yesuusis ta'ee warroota adii kana jaalate ijaa isaan fakkaatuuf achitti bu'e moo maaliif? Utoosa kana hojjaan hin argine hundi isaa kiloomeetira darbee nutti dhufe malee amantii tolfanni abboonni keenya. Durarraa kaasanii seenaarraa soo dubbanni ani isaanitti gulaa turan Rabbi tokkicha isaan uume waaqa isaan uume isa ganamaa isa malkaa'u gabboota isa tulluu uume isa bineensas waan itti taane namas uume galateeffataa ture. Isaa booda inni kun ganni biqiltaa inni kun jireenya inni kun maal jedhee kan nutti fide alumarraa uummatuma adii kanarraa nutti dhufe waan ta'eef akka mataa kiyyaatti akka yaadumsa kiyyaatti. Itoophiyaa wanti jedhamtu kun hin jirtu yoo ta'e dhugaa daddasi uumamne yoo ta'e ayyee garuu durumaanuu jirra adda ta'e Rabbis ta'e Yesuusis Quraanas ta'e wangeelli warra adii bira bichaatti maa bu'ee kan gaafinatti ta'e kanaaf akka abbaa ko akka kaakilee ko durit Rabbi sana uume isa dachee kana uume isa bineensa bofa hunda uume akka inni jiru nan beekattan galateeffata nan kadhadha garuu bu'een jiraata waan jedhamu hin qabu sammuu kiyya keessa ifa manaa godhiidha maaliif waa sirraa baruu nan danda'a namoonni koometti barreessan yaa'u dhimma isaaniiti. Koometti ilaaleen ati gaaffiin kee gaaffii bareedaadha. Kana inni Arabatti bu'e maaf Itoophiyaa waan Afrikaatti hin bu'ini uummata adii filatee bu'e moo amma watti ilaaltu Yesuus Kiristoos fannifameeranii 2019 wayii keessa fiilmii nu daawwachiisaa turani baadiyyaa kanatti wanni dhaallattafanii akka kunoo kuwaasii irratti taphatan kana. Yeroo inni akkatti fannifamee du'ee ka'u namni waraabe jira namni yeroo sana dhaloota kaameeraan kun jira. Moo eddas hin jiru miti kanaaf akka mataa kiyyaatti akka laalcha kiyyaatti uummanni biyyumti Itoophiyaa kun hin jiru yoo ta'e eddas uumamne yoo ta'e tarii bakkatti buusu dhabee Araba keessatti buusuu danda'a. Garuu nuti jirra adda ta'e immoo maaliif fidee asitti Itoophiyaattis Afrikaattis Israa'eelittis Arabaa maalitti maaf buusni? Kana gaaffii kiyyaa na of galchi yoo balleesse dhiibe. Galatoom gaaffii bareedaadha. Wallahi gaaffii ajaa'ibaati. Hundi keessanuu kolfuu dhiisaati. Dhaggeeffadhaa hubadhaa inshallah. Koppiliinkii taaftaa godhadha. Akkasi abbeera gaaffii kee gaaffii bareedaadha. Jalqaba irratti gaaffii akkasii gaafachuuf sin dinqisiifadha. Lammaffaa irratti immoo deebisaan sii kenna. Deebisaan sii kennu inshallah si quubsadee yaada. Yeroo duraanii Rabbiin ergamoota saba sabaan ergaa ture. Saba isaaniitiin jechuun saba isaaniitiin ergaa ture. Fakkeenyaaf yeroo dhuma tokko keessa zamana tokko keessa jaarraa tokko keessa ergamaa lama sadii fi
سنا الفائر ربين نبي الله لوطي فا نبي الله إبراهيم فا يرمى تكو كيسة تيرغا ورا تكو غربية تكو تيرغا ورا تكو غربية تكو تيرغا ربين مالي في جنان يرو سنة كيسة نموني أكا أما كانت تنبايني لفتو بلا دمالي لفتكم أما كانت يرو دريتي كافمي أممي بلتي جرمالي نموني أكا أما كانت بايتنين جرو بايتنين جرانو سيغلامي نموت مراسة نمني بايتي جرون جرو يرو سنة نموت مراسة سنة ربين ergama duma erga biyuma keessan dhaqaati isin biyya keessanitti daawa godha isin biyya keessanitti daawa godha de garu rabbi qur'aana keessatti dubbate walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu allaha fajtanibu at-taghut ummatu manuti ergama ittin ergine hinjiru ja rabbin ummanni ergama ittin ergamne tokkolleen hinjiru ummanni oromo gaafa sana yoo jiraatan zamanna Muhammadin dura yoo jiraatan illee ummata Oromoo sanatti Rabbiin ergamaa ergeera yoo jiru ta'e zamana sanaan dura jiru yoo ta'e garuu ummanni Oromoo an fakkeenyaaf Oromoo qulqulluudha amma anamma Oromoo qulqulluudha Oromoodhuma jechuuni saba ta'ee biyya ta'ee kan inni dhufee kara gaanfa Afrikaa kanaan biyya Itoophiyaa kana keessa jechuun biyuma kana keessa osoo jiraannu saba ta'ee kan inni babal'ate jaarraa 16 keessa engadda jechuudha jaarraa 16 jechuun engadda yoo seenaa Oromoo dubbistee tataate jaarraa 16 jaarraa 17 keessa yeroon Oromoon saba ta'ee hundaa'e biyyi Itoophiyaa kun yeroo sin biyya taatee hundooftee namni biyya kana keessa galee dachi biyya kana keessa jiraachuu jalqabellee yeroo dhiyeenyaati nukun asumatti uumamnee miti abbaan keenya aadamumaa achumarraa dhumne nutilleen mee fakkeenyaaf asli Oromoo kana qoradhu laali baay'inaan Oromoon kun biyya Gibsii kana keessaa isaan gara biyya Itoophiyaa kana dhufanii qubatan biyyoota Gibsii kana keessa Gibsii jechuun immoo Araba biyya biraa keessaa dhumneetti kan nuti biyya kana keessa qubanne jechuudha malee akkasumas wanni biraa wayii taanee miti wanni biraa wayii taanee biyya kana keessatti kanaaf tokkicha nuti dhumni keenya Araba jechuudha ree Abnul kanan moo nan fita qoy aseen fita jechuun seenaa Oromoo dubbistee ta'e yoo ta'e kana kuma qabaachuu dandeessa waan siin jedhuuf saba Oromoo kitaaba seenaa takka seera kanaafi walumaa gala ummanni Rabbiin ergamoota ittiin ergin hin jiru ummata hundattu ergamoota ergeera Rabbiin ummata hundatti ergamoota ergeera gaafa macarrashaa ga'u garuu gosa gosaaf yookaan biyyaaf osoo hin taane addunyaa guutuudhaaf ergamaa tokko walitti qabee ergamaa macarrashaa addunyaa guutuudhaaf jedhee Rabbiin ergamaa macarrashaa na Muhammadin erge faranjiidhaafis Arabaafis Ajamaafis digala Arabaafis Ajamaafis namni bakkuma kana lamaanitti qoodamaa beeku Araba Ajama kana lamaan bichaadha namoonni nu Ajama jedhamna amma fakkeenyaaf Ajama keessa galan Arabaafis Ajamaafis ergama tokko macarrashaa irratti walitti qabee ergama addunyaa guutuudhaaf wama arsalnaaka إلا رحمة للعالمين يا ربي الدنيا كان في رحمة بونيس إرجيني يا ربي الدنيا بوتودا إلا كافة للناس نموت هم تفرق من محمد بيا لفاكنا بوتودا محمد عليه الصلاة والسلام نبيوتا ماندورا غرو سبا إساني بيتشالا فرق فكينيا إيسا يوكا يسوس كريستوس سبا إسرائيل بيتشالا فرق كما جافت الله كقرآنات الله نبيوتا ماندورا هندا إساني سبا إساني أمة إساني بيا إساني تفرق نموني يروس نجراتو سمو مراسة بل سياد نموني بلتا بايچا رفع ملي نموتا مراسة أكما نما لبرا غافة جلقبا سنة جلقبه بلتا بايتا بيس بلفتا رفع بيا هندفتا رفع بيا توبيا قويا كيسا هندوفته biyya Itoophiyaa dhisi biyya Ameerikaayyuu guyyaa keessa caakkaan calamee biyyi biraa hundaa'e Ameerikaan lamaanuu jechuun
biyyoonni gurguddaan biyyoonni baay'een guyyaa keessa hundaani namoota muraasa biyya lafaa kanarra jiraataa ture yeroo jalqabaatiif jechuudha. Namoota muraasa sanaaf immoo namni rabbiin ergamaa hin erginiif hin jiru. Eenyuun yoo ta'e ergamaa immoo gaafa ergu rabbiin ifama nama irratti dawwale afaan ergamaan sun beekuun itti dubbata. Rabbi afaan hundayyuu ka uume isa. Afaan hundayyuu beeka rabbiin. Ergamaan inni itti dubbatu sun akka hubatuuf akka waa beekuufi afaan ergamaan sun beekuun itti dubbata. Fakkeenyaaf Ibraahim itti gaafa dubbatu akka warri kiristaanaa jedhan Abrahaam maqaansa afaan Ibraahim beekuun itti dubbata rabbiin. Muusaa itti gaafa dubbatu afaan Museen beekuun itti dubbata. Isa yookaan Yesuus Kiristoos itti gaafa dubbatu afaan ni beekuun itti dubbata. Muhammad illee alayhi salaatu wassalaam gaafa Qur'aana irratti buusu afaan Muhammad beekuun irratti buuse. Afaan Muhammad beekuun Qur'aana kana rabbiin Muhammad irratti buuse. Maaliif Qur'aana kana kan nama barsiisu kana maa'iku eenyu Muhammad. Yoo afaan isaan beekanuun buufame malee afaan biraatti yoo buufame maalitti beekanii namaa'iku maalitti beekanii nama barsiisu re? Hin barsiisan. Afaan isaan beekanuun buuse afaan beekan sana Muhammad nama barsiisan. Addunyaa guutuuf ergamummaa isaanii immoo Quraanuma keessatti rabbiin dubbatee addunyaan kun guutuun akka inni Quraana baruu qabu rabbiin affeere. Addunyaan kun guutuun akka inni Quraana baruu qabu rabbiin affeere. Sanuu kana keessa immoo hikmaa guddaa jira namoota qorannoo irratti geggeesse. Maaliif rabbiin nabiyyi macarrashaa kana nabiyyi macarrashaa nabiyyi xumuraa ka addunyaa guutuudhaaf ergate kasabaaf sablammii ummatoota addunyaa kanarra jiru hundaaf ergame nabiyyi kana maaliif araba keessaa godhe laata rabbiin kun hikmaa qaba beeki. Ayyee kunuunsa kana gaaffiin kiyya. Afaan jalqabaa afaan ergamaa kanaan ittiin dubbate afaan Quraana kana ittiin buuse maaliif afaan arabiffaa godhe? Kunis gaaffii ajaa'ibaati. Kana keessa hikmaa guddaatu jira. Fakkeenyaaf afaanota addunyaa kanarra jiran wallahi namoota baratellee namoota seerluga afaanii sirrii danda'ullee qoradhu. Afaanota biyya lafaa kanarra jiran keessa afaan seerlugaan waa hundaanuu afaan sadarkaa tokkoffaarra jiru. Kajecha takkittiidhaan ergaa baay'ee dabarsuu danda'u. Kajechi takkittiinsaa hiika baay'ee qabu. Kajechi takkittiinsaa ergaa guddaa wayii dabarsuu dandeessu afaan sadarkaa tokkoffaarra jiru. Sababa dhiibbaatiif irrallee sadarkaa lammaffaarra kaanii jiru malee afaan sadarkaa tokkoffaarra jiru biyya lafaa kanarraa afaan arabiffaati. Addunyaa kana guutuudhaaf ergamaa ergu araba keessaa filatee rabbiin Muhammadiin godhee ergamaa addunyaa guutuudhaaf erge kana. Afaan addunyaa kanarraa sadarkaa olaanaarra jiru afaan ittiin isaan dubbatu afaan Quraana kana ittiin buuse illee afaan sadarkaa olaanaarratti argamu afaan addunyaa kanarraa sadarkaa tokkoffaa irratti argamu afaan sana godhe rabbiin. Afaan sadarkaa tokkoffaa irratti argamu akka addunyaatti afaan arabiffaati. Afaan Quraana ittiin buuse rabbiin afaan arabiffaa sana taasise jechuudha. Biyyoonni arabaa kun illee yoo fudhattee ilaalte akka ji'oogiraafii biyya lafaa kanarratti seentaraalitti argamti walakkaatti argamti si galaami. Biyya arabaa kun seentaraali biyya lafaa kana walakkaa. Biyya walakkaa kana keessa Kaabaa namni muslima ta'e itti garagalee salaatu itti garagalee rabbii waaqeffatullee walakkaa addunyaa kanaa godhee filate. Kaabaallee biyya lafaa kanarraa seentar kataate filatee jechuudha. Hikmaa waan kana keessa jiru waan akkasiiti. Gaaffii tokko bira dabarte bar. Gaaffichi amma ergamoota kana biyya kamiifuu ati gurraachaati adiidhaan jenne hundaaf erginaan jetteen. Miti. Yeroo sana warri gurraachi fudhachuu didan immoo akkamitti Muhammadiin raffii argamu. Ayyee haasa'e amma.
ummanni gurraachi kun fudhachuu dide moo maaliif isaan dhiisee akkuma tette kun afaan arabiffaa kun akka wiirtuuttis ta'e akka waliigalaatti afaan guddaa waan sirni barreeffama isaarri guddaadhaan naan jette kan inni filateefis immoo isaafi naan jette garuu edda ergamoota kana nama hundaaf erge ummanni gurraachi kun itti erginaan fudhachuu dide moo waan gurraacha ta'eef adii filate moo isa kana bira na ilaa dabarteetan لا سيدي بسيرامي أبيرا من ربي إرجما يتين إرجين إنجرو إرجما مو كانت إرجات ولا يرود راتي في ربيني يرود راتي فمني كنب بلتي كنب بلتي إنجرو يرو أمني كنب بلتي جرو يرود أمراتي مو إرجما الدنيا غوتورا إرجما توكيتنا محمد عليه الصلاة والسلام الدنيا غوتورا فوليك أبي ما جرشها غوديري إرجما أمراتيس كالدنيا غوتورا في إرجمانيس نمحمد الفلاتي كين سينجري kanaafu hundumti isaanuu jira itti fayyadamarratti wal caallee jechuudha ummata hundaafuu rabbi ergamoota ergee jira garuu amma fakkeenyaaf Musee saba Israa'elitti ergeemi rabbiin yeruma sanatti ergeef Musee boodaan ergamaan biraa ka saba Israa'eliitiif ergame ergamaa biraa jira ergamaan sun gaafa dhufee jiru ka Musee hafee saba sanaaf ergame ergamaa sana hordofu Tambora dhufee Yesuus Kiristoos saba Israa'eliitiif ergame gaafa Yesuus Kiristoos saba Israa'eliitiif ergamu ergamaan saba Israa'elii Musee miti gaaf sanatti Yesuus malee saba Israa'eliitiif ka ergame suni Museedha hin jedhamu saba isaanii bichaadhaaf ergee yeruma sana bichaatti illee erge yeroon isaanillee daangeffamaa garuu ergamaa macarrashaa ergamaa na Muhammad alayhi salatu wassalam addunyaa guutuudhaaf erge amma dhuma biyya duniyaa kanatti erge addunyaan kun ni dhumti amma macarrashaa biyya lafaatti amma duniyaan kun dhumtutti duniyaa jechuun yeroo na Muhammad ergaman iyyuu yeroo gabaabaan ergamaan rabbi alayhi salatu wassalam adeessa eegnisatti dubbatanii maghribaa fi asrii gidduudha asrii amma maghribni keenyaan addunyaan dhumatte jechuudha akkana fakkeessani asrii jechuun sa'aatii 10 amma sa'aatii 12 wayii amma kana gidduudha laali yeroo na Muhammad ergaman yeroo ummata ammaan duraatiin wal bira qabamee gaafa laalan ummanni ammaan duraa ganama subiidhaa kaasanii amma sa'aatii 10 wayii jiraatanii nuti immoo sa'aatii 10 kaannee amma sa'aatii 12 wayii amma na jiraadhaa jedhani akkana jechuun na Muhammad nabiyyi xumuraati amma addunyaan kun xumuramtutti isaan maatu ergamaa ta'e itti fufaa jechuudha Qur'aan ergama na Muhammad alayhi salatu wassalam itti ergamanitti itti fufaa jechuudha nabiyyoonni hundinuu gaafa ergamanu kitaaba fudhatanii ergamu akkuma na Muhammad Qur'aanaan ergame kana Yesuus Kiristoos kitaaba Injiil jedhamuun ergame Museen kitaaba Tawraat jedhamuun ergame nabiyyoonni hundinuu akkasuma kitaabaan ergamu nabiyyoonni gaafa ergaman garuu nabiyyoonni garaagara ta'uu amantaan jaraa garaagara ta'uu miti amantuma takkaan ergamu waaqa garaagaraa gabbaraa waaqessaa jedhanii nama waamuu miti waaqa takkicha waaqessaa jedhanii nama waamu kanaaf ragaan ka jiru ergamaan rabbi alayhi salatu wassalam adeessa keessatti al-anbiyaa'u abnaa'u li'allaatin jedhani anbiyaan kuni ilmaan masaanuutii jedhani abuuhum waahidun وأمهاتهم شتى أي دينهم واحد وشريعتهم ومنهاجهم شتى أنبيوني أمانتان ساني توكما أصلين بيزين أمانتان ساني توكما أندنو توكيشو ما ربي تنموام ربي توكيشو إيسا وما سمي في دتشي واك إسا إيسا قبراجب قارو جميلي كيستي واللبا ربي سنة أكاتاتي واك إسان كيستي واللبا كتاب جرا كيستا كدبتمت kajara kaanii kan keenya caaluu danda'a keenya immoo kajara gad ta'uu danda'a fakkeenyaaf walla bagaafan siin jedhu salaata fudhadhu raali fakkeenya salaata gaafa salaannu nuti guyyaatti salaata yeroo 5 salaanna guyyaaf halkanitti jechuudha dura jarri shanii ol salaatuu danda'u baay'ee salaatuu danda'u jarri garuu ka jarri salaatanuuf kanu salaannullee tokkuma nu hundinuu rabbumaaf salaanna
amma salaatamuu wal dhaba jechuudha. Ayyee eeshimoo amma fakkeenyaaf ati anamma isa kanarra sirraa dhaga'ee isaa Musee jedhanii waamu sin Muusaa jettanii waamtu Yesuus Kiristoos kana sin Yesuus kana Yuusaa moo maal jettanii waamtu miti goonda oguruu baadha. Isaa jennee waamnu. Isaa jettanii waamtu. Kanaaf amantii kana isa kamtu sirriidha isa kamtu sirrii miti isa kamtu booda dhufe isa kamtu booda dhufe. Thank you Galaton. Amantaa lama namaan filanne Rabbi. Ilma namaati dhala namaa jalqabaa kaasee ilaa xumuraatti amantaan Rabbiin namaa filate amantaa takkitti. Amantaan takkitti Rabbiin ilma namaati filate amantaa ergamoonni yookaan raajonni ittiin ergamaa turanidha. Amantaa ergamoonni ittiin ergamaa turanidha.